أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. قال صلوات ربي وسلامه عليه: أنا سيد ولد آدم ولا فخر، وأنا أول من تنشق عنه الأرض، وآتي يوم القيامة ومعي لواء الحمد تحته آدم ومن دونه. يا رسول الله، dhugaadha, ifaa fuula keessanii san hin garre, mi'aa sagalee keessanii san hin dhandhamne. Ani Abi Bakriin ta'ee dagalee kee hin taane, ani Bilaaliin ta'ee sagalee kee hin taane, ani Cumar ibn al-Khaxaab ta'ee irree kee hin taane, ani Anas bin Maalik ta'ee khaadima tajaajilaa dirree keessa hin taane. Yaa Rasuula Allah, ani muhaajira Makkaa ta'ee si duukan godaanne, ansaara biyya Madiinaa ta'ee simadhe ofitti sin qabanne. Dhugaadha, yaa Rasuula Allah, gaafa gaara Thawrii dhokattee baate san galaa qabadhee, siinqii qabadhee achis siin finne. Gaafa lola Uhud si biran jiru, gaafa Abuu Xalhaan si biratti laamsha'e, yaa Rasuula Allah, gaafa Badrii si biran jiru, yaa Rasuula Allah, gaafa osoo Rabbi keetiif boottu sujuuda buute uffanni ati uffattu sirraa harca'e, yaa Rasuula Allah, sujuuda keessatti. Garuu ani tokkocha waggaa 1400 duuba dhufee karaa kee badhaafamee sunnaa keetiin hallamee, xiqqaattus haphattus kennama Rabbiin sii kenne saniin hamma tokko nuurri sun natti bu'e, yaa Rasuulallah, sallallahu alayka wasallam. Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi, isaan sammuun hiyyoomte hayyoomte, isaan addunyaan gowwoomte qaroomte, isaan Rabbiin wallaalame ifoome, lafa dura qalbitti roobe, waxyii duumessaa irraa nadhii beekumsaa qaroominaa cuunfee Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam qalbii shirkii fi shakkiin kufriin boccoqe isatti toohidaan suuphe. Ati, yaa Nabiyyallah, biiftuu dukkana jireenyaa duubaan dhufte, bishaan burqaa keessaa gubbaa nama qabbaneessu gammoojjii goggoyxuu keessaan dhootee baate. Yaa Rasuulallah, yaa bareedaa aalamaa, ka yoo ji'a argu isa yaadadhu, ka yoo isa yaadadhu ji'a dagadhu, kan bareedinni hundi biratti qaanfate, yaa Rasuulallah sallallahu alayka wasallam, yawma alqiyaama, guyyaa qiyaamaa, gaafa yawma yajma'u Allahu al-awwaliina wal-aakhiriin, gaafa Rabbi warra dabree fi jiddutti dhufee fi isa xumura addunyaa kana gubba kalaqame guutuu isaa, min almalaa'ika wal jinn wal ins wal haywaan, hunda isaa Rabbi alaa sa'iidin waaxidin, dachee takka irratti Rabbi walitti qaba, alaa sa'iidin waaxid. Rabbiin dallanee addunyaa kana guutuu diigee kophaa isaa addunyaa kanatti as bahee, liman ilmulku lyawm, liman ilmulku lyawm, aangoon dhugaa har'a ta'e eenyuuti ree gaafa Rabbi jedhu, gaafa ambiyoonni hundi hollatan. Gaafa addunyaa ummata guutuu makhluuqa guutuu lubbuun kokketti galtee ijji keessa faca'uuf utaaluuf kaatu. Yawmal qiyaamaa. Aduu fi jiini dhufan. Tadnu shamsu min al-khalaa'iq. Hattaa takuuna minhum aduun tun dhuftee ilma namaatti gadi siixi. Gadi dhiyaattee danfisti ilma namaa. Dafqi fuuraan ilma namaa irraa gadi jigu garii haga jilbaatti fudhata. Isa garii haga mul'iitti liqimsa. Garii dhufee haga kokkee fi afaanitti lugaama. Jahannamii taatu malaa'ikaan 70,000 lugaaman harkisanii dadhabaa jiran kaafiratti utaaluuf. Aduu taatu ilma namaa kana bilcheessite. Tokko isaa uffata ofirraa hin qabu qullaa dhaabata. Allahul musta'aan. Ilmi namaa gubatee rakkatee jennaan. Fala dhabee jennaan walit dhufanii waliin dubbatan. Fayaquulu ba'duhum li ba'din. Gariin isaanii gariidhaan sii maa dhaabattan? Furmaata hin barbaaddanii? Ambiyoonni kinoo as jiran warroonni Rabbi filate. Nama tokkocha gara Rabbii jaarsummaa nuun ergitanii manguddummaa. Dirree kanarraa kallattii tokkotti akka nu sochoosu jedhan. Jennaan gariin isaanii akkas taanaan idhabuu ilaa Aadam ilaa abiikum. Gara abbaa keessan Nabi Aadam deemaa jedhan. فيذهبون إلى آدم عليه السلام. Nabi Aadamiin bira dhufan. Yaa Aadam, si Rabbi harka ofiitiin si khalaqe. Ruuhii sitti afuufe. Jannata si qubsiise. Abbaa jalqaba ilma namaa si taasise. Rakkanne alaa taraa ilaa maa nahnu fiih waan nu taane waan nu mudanne kanan agartu jedhan Nabi Aadamiin. Gara Rabbii keetin keennaa dhaqiitiin jaarsummaa nu dhaabadhu dirree tanarraa kallattii tokkotti akka nu sochoosan. Nabiyyallaahi Aadam hin dida. Anillee yakka wahiin qaba. Yakka san Rabbi naa dhiise moo ittiin na qabaa hin beeku. Nafsii nafsii lubbuu kiyya. Lubbummaan kiyya har'a baanaan jedha Nabi Aadam. Idhabuu ilaa ghayri idhabuu ilaa Nuuhin alayhi salaam. Gara Nabiyallaahi Nuuhi deema jedhan. Faya'tuuna Nuuha Nuuhitti dhufan alayhi salaam. Yaa Nuuh Rabbi akkas sii godhe. Jalqaba mursaltoota ergamtoota dachii kanaa si taasise. Risaalaa ofiitiin si kabaje. Rakkanne aduun nu cuunfite dhumne. Furmaatuma tokkoon kallattii tokkotti akka nu sochoosee murtii tokko murtii dhumaa nu raawwatu Rabbiin nu gaafadhu jedhani. Nabi Aad Nabi Allah Nuuh illee alayhi salaam laa laa nafsii nafsii lubbummaan kiyya har'a baanaan sunu anaaf guddaadha jedha Nabi Allah Nuuh illee alayhi salaam. Idhabu ilaa ghayrii gara nama biroo deemaa jedha. Gara nama biroo deema. Idhabu ilaa Ibraahim. Ibraahimiin bira dhaqaa jedhan. Faya'tuuna ilaa Ibraahim. Nabi Ibraahimiin bira dhufan. Yaa Ibraahim, Rabbi kana sii ta'e. Rabbi akkas sii ta'ee jira. Mee rakkanne dirree kanarraa gara tokkotti akka sochoonu Rabbiin nu gaafadhu jedhanii. Nabiyallaahi Nuuh illee laa anuu hanqina rakkina hir'ina wahii qaba. Idhabuu ilaa ghayrii gara nama biroo deemaa nafsii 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 jedhan Nabi Ibraahim illee alayhi salaam. Idhabuu ilaa Muusaa gara Muusaa deemaa jedhan. Faya'tuuna ilaa Muusaa yaa Muusaa rakkanne cinqamne furmaata dhabne dirree kanarraa gara tokkotti akka sochoonu Rabbiin nu gaafadhu. Laa jedha Nabiyallaahi Muusaan. Laa jedha. Inna Rabbii ghadiba al-yawma ghadaban. Rabbiin kiyya hadha dallanee jira. Dallansuu takkaa dallanee hin beeyne. Dallansuu takkaa of duras dallanuu hin henne. Dallanuu hin deemne dallanee jira Rabbi. Nafsii nafsii. Nabi Muusaa illeen hin dida alayhi salaam. Idhabuu ilaa ghayrii jedha Nabi Allah Muusaa illee. Deemaa idhabuu ilaa Ciisaa. Nabi Allah Ciisaa bira dhaqan. Faya'tuuna ilaa Ciisa ibni Maryam. Nabi Allaahi Ciisaa bira dhufan. Yaa Ciisaa! Yaa Ciisaa! Tola heddu sitti oole Rabbi. Ni'maa heddu si dhangalaase. Dirree mahsharirra rakkanne har'a. Manguddummaa, jaarsummaa, dubbii araaraa takka yookiin gara tokkotti murtii wahii akka Rabbi nu murteessu nuu godhi. Dhaqii Rabbiin nu gaafadhu jedhan. Laa, nafsii nafsii jedha Nabiyallaahi Ciisaa illeen alayhi salaam. Idhabuu ilaa Muhammad, iituu Muhammadaa. عبدا غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Dhaqaa Muhammadiin bira. Inni gabricha Rabbi zambii dabarteefi ta dhuftullee sii araarame jedheen san. Idhabuu ilaa Muhammad. Gara Nabi Muhammad dhaqaa jedhan. Faya'tuuna ilaa Rasuulillaah. Dirree mahshar keessa socho'anii Nabi Muhammadiin bira dhufan. Yaa Rasuulallah, anta khaatamul anbiyaa. Anta khaatamul anbiyaa. Yaa Rasuulallah. Ati xumura anbiyoota Rabbi si ergate. Sayyida ilma namaa hundaati. Rakkanne waan nu taane argaa jirta. Gara Rabbii nu dhaqime jedhan. أجمل الإنسان في هذه الدنيا والآخرة رسول ربي صلوات ربي وسلامه عليه. Waan Nabi Aadam jedhan hin jenne, waan Nabi Muusaan jedhan hin jenne, waan Nuuhii fi Ibraahimii fi Ciisaan jedhe, nafsii nafsii hin jenne. Asitti gatiin Nabi Muhammad qabu, sadarkaan inni addunyaa akiraa keessa qabu asitti ifa baati kidhu Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yooma yukshafu an saaqin, gaafa Rabbi dallalu san, gaafa jahannam bookkisu, gaafa aduun dhihaatte ilma namaa cuunfitu, ilmi namaa marti mogoleen jala hollattee tokko isaa uffata ofirraa hin qabu yoo ambiyoota tahe malee. Yaa Allah, yeroo namni marti hollatee lubbuu kiyya, lubbuu kiyya jedhu, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan ambiyoonni sun jedhan hin jenne. Maal jedhan beektu? Anaa laha, anaa laha, tuni tiyya jedhan. Rasuulli Rabbii kuni kiyya jedhan. Nagaaf rahmanni Rabbii irra haa jiraatu. Rakkoo har'a isin rakkise kana Rabbiin bira dhaqee furmaata fiduu kan danda'u hayyama Rabbiitiin har'aa ana jedhan Rasuulli Rabbii. ثم قال صلوات ربي وسلامه عليه: فأذهب حتى أسجد تحت العرش. Dhufeetiin arshiin jala sujuuda bu'a jedhan. فيفتح الله علي من المحامد والثناء ما لم يفتح على أحد قبلي. Faaruu waan Rabbiin kadhataniin akkatti Rabbitti waywaatan, jechoota takkaa, tooftaa takkaa nama tokkotti Rabbiin garsiisin, Rabbi balbala san anaaf bana jedha Rasuul Rabbi sallallahu alayhi wasallam. Arshiin jala Rasuul Rabbi sujuuda bu'anii achuma jiran. ثم يقول الله، ربي akkana jedha: يا محمد، ارفع رأسك، سل تعطى، واشفع تشفع. يا محمد، mataa kee ol qabi, mataa kee ol kaasi. Yaa Muhammad, yaa Muhammad, gaafadhu, gaafiin kee deebii qaba. Kadhu, kadhaan tee kennaa qabdi. Dhaabbadhu, manguddummaan ati dhaabbattu har'a hin qeebalamti jedha Rabbi. Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallam ummata 70 isin dura, ummata 69tu dabre jedhan, isin 70ffarra dhuftan, garuu isintu caala jedha Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Ummata 69 san hunda keessaa Rasuuli Rabbii jalqaba nu yaadatan. Nagaaf rahman isaan irra haa jiraatu. Yeroo Rabbi kadhu jedhu, gaafadhu jedhuun, Rabbi, yaa Rabbi ummatii, yaa Rabbi ummatii, yaa Rabbi ummata kiyya, yaa Rabbi ummata kiyya jedha Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallam. كل الناس يقول يوم القيامة. Allaahu anhu wa ardaa. Rabbiin lubbuu takka kalaqee hin beeku. Lubbuu Nabi Muhammadirra Rabbi bira kabajamte jedha. Dhugaadha yaa Rasuulallah. Ani si qofa beeka. Nama osoo lubbuun jiru samii torba qaxxaamure. Ani si qofa beeka yaa Rasuulallah. Nama gaafa qabrii seenanillee irraa gaafataman. An si qofa beeka yaa Rasuulallah. Nama dura ta'aa anbiyoota maraa ta'e. An si qofa beeka yaa Rasuulallah. Nama ummanni isaa hundi jannata gale. Namni tole isa jedhe, isa jala deeme. An si qofa beeka yaa Rasuulallah. Nama bareedumni keessaa gubbaa. Muhammadun alladhii tamma suuratuhu wa ma'naha. Ka keessaa gubbaan guutame an si qofa beeka yaa Rasuulallah. Wa ahsanu minka lam tara qattu ayn. وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك خلقت كما تشاء. An si qofa beeka yaa Rasuulallah. Nama nyaanni isaa, dhugaatiin isaa, hirribni isaa, deemsi isaa, taa'umsi isaa, imalli isaa, gaddaa fi gammachuun isaa hundi, jiruun isaa marti shari'aa itti Rabbiin gabbaru naa taate. An si qofa beeka yaa Rasuulallah. Wa kayfa laa uhibbuk? An akkam isin jaalanne yaa Rasuulallah? Siin dukkana, dhooqaa fi dhoqqee, awwaaraa fi dhukkee, salphina addunyaa aakiraa, haywaanummaa bineensummaa keessa, bosona kufrii fi wallaalaa fi duubatti hafiinsaa keessaa ka ittiin bahe Joorji Barnaad Shoo Rasuula Rabbii irraa dubbate salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Muhammad nuti jedhe warri Awurooppaa jiruu bineensaa jiraataa turre jedhe. Ifaa biyya Araba irraa qabsiifame dhufetu dirree qaroominaatti nu baase. Araballee ka tokkoon isaa of bulchuu hin dandeenye. Akki inni addunyaa bulchu ka godhe immoo Muhammad jedha sallallahu alaihi wasallam. Saayintistiin tokko Rasuula Rabbii faarse. Kaafira ofii. Iimaana hin kennineef Rabbi. Garuu aqlii hin qaba. Aqliin naqliin Qur'aana fadiifni bira hin jirre hin fayyaddu waan ta'eef. Dubbatee ture maal jedhe? Muhammad osoo jidduu keenna jiraate rakkoo har'a addunyaan ittiin dhamaate tana guutuu isatu buna dhugaa taa'ee hiika jedhe. Buna dhugaa bakka taa'uun socho'u jechuu barbaadeeti. Osoo bakka taa'uun sochoone jechootuma qofaan furmaata ardii kanaan ta'a jedhe Muhammad. Albert Einstein Rasuula Rabbii irraa sallallahu alaihi wasallam. Humna nageenya addunyaa kana guutuu kan fiduu danda'u humna Muhammad Islaamummaa wajjin addunyaa kana dhiisee dabre jedhe. Saayintistoonni baay'eetu faarse Rasuula Rabbii. Ka akka Mahaatmaa Gaandii abbaa Hindii ka jedhamu san namoota hedduutu Rasuula Rabbii irraa dubbate. Wa kayfa laa uhibbuka yaa Rasuulallah? Akkamis sin kabajne ilmi namaa? Akkamis sin kabajne? Waqad ahabbaka ash-shajar wal-hajar wal-madar wal-jabal wal-sahal wal-haywaan yaa Rasuulallah. Dhakas si jaalate, mukas si jaalate, citaa fi margas si jaalate, gaaraa fi qileetu si jaalate, lagaa fi sulula si jaalate. Malaa'ikaa qofaa miti, jinnii qofaa miti, ilma namaa qofaa miti. Bineensa si jaalate yaa Rasuulallah. Jaalala sahaabaan kabajaa isaan Nabi Muhammadiif qaban taarikni tokkoo lama yoo dubbatu ani galaana san guutuu seenee keessa daakuu baadhus fal'aanaan akka nama laga abbaa irraa isinii kennutti isinii haa tuqu. Gaafa lola Badriiti. Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hiriira waraana sirreessaa jiran. Ulee xiqqoo takka harkaa qaban ta ittiin wal qixxeessan Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Osoo sirreessaa jiran hiriira keessaa sahaabtichi tokko maqaan isaa Sawwaad bin Ghaziyyaa jedhamu as bahe. As bahee dhaabbataa jira. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dhufanii ulee sanii xiqqo garaa keessa rukutanii deebi'i saffii keessa jedhanii Rasuulli Rabbi. Jennaan Sawwaad bin Ghaziyyaa asitti yaadni tokko dhufeef. Carraa wahii saammatuu barbaade. Yaa Rasuulallah. وقد بعثك الله بالحق والعدل Rabbiin dhugaa fi walqixxummaa adliidhaan si erge. Gizee na dhoytu san yeroo na dhoytu san na miitee jirtaa sirraa kafaladhaa haala naa mijeesse jedhee rasuula Rabbiiti. Jennaan rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam tahaal kottu jedhanii fakashafa an baxnihi shariif garaa isaanii kabajamaa bareedaa sanirraa ol saaqaniif kottu kafaladhu jedheen rasuuli Rabbii. Sawaad meeshaa lafa kaahee garaa Nabi Muhammaditti yaa Allah garaa Nabi Muhammadin marame. Itti maramee qofan dhiifne dhungate garaa kana keessa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli yaa Sawaad yaa Sawaad ma hamalaka alaa haadhaa Maaltu akkana maaliif akkana goote jedhanii rasuula rabbi hin rifatan rasuulli maaliif akkana goote jedhanii yaa rasuulallah hadara maa tara kinoo wanni ati argitu kun dhufee jira har'a waraanni fuula walitti deebi'ee jira tarii waraana kana keessatti lubbuun tiyya addunyaa irra deemuun ooltu garuu xummura jiruu duniyaa tana gubbatti jasanni kiyya jasada kee tuqee duniyaa irraa haa deemuufi jedhee rasuula rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli Rabbii fada'aa lahu bil khayr. Rabbi khayrii sii haa kennu jedhanii du'aa'ii godhaniif jedha seenaan. Yoom kana qofa raajii bineensonni rasuula Rabbii kabajan salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi tokko lamaa miti. Gaafa kaan hallaattiin Nabi Muhammad irra dhuftee sahabaan ilmoo jalaa awwaallaa Nabi Muhammad irra dhuftee Nabi Muhammadii himatte. Rasuulli Rabbii lolanii Eenyutu ilmoodhaan rakkisee haadha tana jedha rasuulli rabbii deebisaafi jedha. Rasuulatti dhuftee himatte hallaatti. Gaafa kaan gaalli namticha balbala itti cufatee rasuula rabbii agarraan imimmaan gad naqe. Garuu kasan caala raajiitu jira waa'ee leencaa. Anna safiina mawlaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Safiinaa jedhama sahabtichi tokko. Rasuula Rabbiitu bitee biliseesse jedhan seenaa keessatti. Rasuula Rabbiitti waan maxxanee jiraatuuf isaan tajaajiluuf mawlaa yookiin tajaajilaa Rasuula Rabbii jedhama. Gaafa tokko ofirraa dubbate waan raajii namatti ta'u. Safiinaan kun waan jedhu rakibtu yawman al-bahr. Gaaf tokko imala deemee bahra gubbaa doonii yaabbadhe. Fankasarat bii almarkab as-safiina dooniin naan cabde jedhe. Dooniin na jalaa cabdee muka tokko qofa irratti hafe jedhe. Osoo deemu qarqara galaanaa gubbatti bosona leencii qofti keessa wal gahuu gale jedhe osoo hin beekin. Leenci amma natti bahee na dhaha osoo an jedhu Osoon turu leenci guddaan tokko natti as dhufe jedhe. Leenci dhufnaan arabni gara maqaa 600tti baafti leenca. Leenca agarraan sahaabtichi maqootii araba leencaa keessaa tokko ka arabni itti moggaaftu Abal Haarith jedhama. Yaa Abal Haarith jedheen leenca. Ana mawlaa Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Ani khaadima Rasuula Rabbiitii jedheen leenca. Leenci dura afaan banee fiiguuf dhufe, fiigaa dhufe. Inni jecha Rasuula Rabbii maqaa itti dhoynaan faxaxa'a ra'sahu leenci mataa gadi qabate jedhe narra. Fasubhaanallah boodarra leenci natti dhufee ceekuu isaa kanan akkana na dhahe jedhe. Ceekuu isaa kana na dhahee na micciire jedhe bakkan dhaabadhu sanirra. Na dhiibee na dhiibee karaa gubbaa na kaahe jedhe. Ka bosona kana keessaa itti na baaftee karaa nagaha gubbatti bahu. Yeroo an karaa gubbaa bahee deemsa qajeele na duubaa sagalee gigiisu tokko sagalee leencaa dhageessise jedhe. Akka na fakkaatetti nagaha na dhaammataa jira na fakkaate jedhe. Safiinaan radiyallahu anhu wa ardaa. Kabajaa bineensonni haywaanni aqlii hin qabne waan tokko hin qabne. Bineensi Rasuula Rabbiitiif yeroo kabajaa kenne. Har'a wanti bineensa hin geenye bal hum adallu sabiila. Dhuftee wanni istinjaan baane Rasuula Rabbii arrabaan tuuyxe. Mootummaan Faransaa Nabi Muhammadiin arrabsa salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Walaakin yaa saree ka ati itti dutaa jirtu daabboo miti, ji'atti dutaa jirta, daabboo sitti hin fakkaatin ka samii keessa jiru kun ji'a. Yaa jibicha suutuma tasgabbaa himee gaafa keettu caba malee gaarri bakkaan socho'u. Yaa tayfii utaaltee bahar keessa buutullee situ lubbuu dhaba malee bahriin boora'u. Wallaahi kaafira duniyaa gubbaa dabree fi ka addunyarra dhufuuf deemullee osoo walitti qabanii tokkochi isaanii kophee Rasuula Rabbii hin ga'u. Har'a Nabi Muhammadiin salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi maqaa isaanii xureessanii suuraa isaanii fokkisanii addunyaa gubbatti ittiin bokkisan. ومن العدل أننا لن نغضب لرسول الله محمد صلى الله عليه وسلم فقط. نتي نبي محمد قفاف هندلل نغضب لآدم Nabiyallaahi Aadamii illeen osoo suuraa isaanii fokkisanii hin dallan. ونغضب لموسى وعيسى ويعقوب وزكريا وإلياسين نغضب لكل الأنبياء لا نفرق بين أحد من رسله لا نفرق بين أحد من رسله نبيوتا tokko abadan addan baafnu yoo Nabi Yaaqoobiin tuqanis Nabi Yaaqoobiin arrabsanis gabbaane iyyanna. Nabi Muhammadii ol garuu namni nu gubu hin jiru. Namni Nabi Muhammadii ol nu dhukkubsu hin jiru yoo maqaa isaanii, seenaa isaanii, suuraa isaanii fokkisan Nabi Muhammadii ol garuu namni dhukkubsu hin jiru. Sallallahu alayhi wasallam. رسولنا صلى الله عليه وسلم أغلى لنا من كل شيء، أغلى من النفس ومن الأهل ومن المال ومن كل شيء. رسول ربي صلى الله عليه وسلم نبرت وهنداول Lubbuu keenyaa oli, qabeenya keenyaa oli, maatii fi ilmaanii fi waan qabnuu fi takkittii laman afuufamne ruuhiillee teennaa oli Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Gaafa lola Uhud intalli Ansaaraa takka dhufte jedhan lafa kaate. Yeroo waraanni galu karaa gubbaa dhaabattee waraana galu kana laalti. Waraana keessa oduun rifannoo taatu oduun gaddaa takkatti dhufe. Faqiila lahaa maata zawjuki wa akhuuki wa abuuki. Allahu akbar. Abbaa warraa kee du'e jedhanii. Abbaan kee du'e jedhanii, obboleessi kee du'e jedhanii, gaachanni isiin duniyarraa hin qaba jettu martuu du'e jedhanii. Garuu isiin kan hundachi ofirraa qabdeeti. Maadaa fa'ala Rasuulullah? Rasuulli Rabbii hoo jiranii jette salawaatu Rabbii wasalaamu jiranii Nabi Muhammad jette. Dhaloota kamiifuu keessatti dubartootaafis jaalala dubartoonni keenya Nabi Muhammadiin jaalatan salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Salsabiila jaalala Rasuula Rabbii nagaaf rahmanni Rabbii isaan irra haa jiraatu qoma keenya seensisa wanti kun. Haadaa huwa Rasuulullah. Rasuuli Rabbii ka sahabaan akkanatti of kennan kana. Waan dhugoomsuun nama dhibu tokko jira seenaa jaalala bahara jaalala Rasuula Rabbii keessa salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. احتجم النبي صلى الله عليه وسلم يوما فجاء إليه عبد الله بن الزبير. Gaaf tokko Rasuulli Rabbii in koobatan. Koobatanii dhiiga ofirraa yeroo baasan meeshaa wahitti ofirraa buusan jedhan dhiiga kana. Mucaan xiqqaan Abdallah bin Zubayr fiigaa dhufe. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam itti kennanii dhiiga kana bakka nam tokko sin agarre itti deemi gannaqi jedhaniin dhiiga kana. Deemi jiisi jedhaniin dhiiga kana bakka nam tokko sin agarre. Abdullah ibn Zubayr dhiiga kana fudhatee فذهب به فلما ابتعد عن أعين الناس wayita ija namaarraa fagaate bitaa mirga ofirraa laalee dhiiga rasuuli rabbii gannaqi jedhaniin san ol fuudhee dhugee fixatee meeshaa qabatee rasuula rabbiitti deebi'e. Allahu akbar. Allahu akbar. Rasuuli rabbii shakkanii. Maadaa facalta bidhaalika dam yaa Abdallah. Maal goote dhiiga san jedheen rasuuli rabbii. Yaa Rasuulallah sharibtuhu hin dhuge yaa Rasuulallah jedhe. Hin dhuge jedheen rasuula rabbiiti. Allahu akbar. Allahu akbar. Wallaahi agrabu shay. Agrabu shay'in. Hadiisa garii keessatti wa in kaana fi sanadihi du'f. Ibiddi sin tuqu jedheen rasuuli rabbii salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. هذه القصة ثابتة في كتب الحديث ولها أصل إن شاء الله. Dhiiga rasuula rabbii dhuge. Allahu akbar. Jaalalli nabii sahabaan rasuula rabbii nabi Muhammadii qaban kana fakkaata. Keessa seenee hunda isaa dubbachuuf yerootu nan geenye. Garuu gara xumuraatti mee nama rasuula rabbiitiif jedhee jaartii ofii ajjeese tokko isin yaa himu. Namticha tokko ture jedhan ballaadha. Ija hin qabu. Garuu ta bishaanii tana dhaame malee aqlii fi qalbiin keessaa sun hin dhaamne. Allah. Jaartii qaba ijoollee lama ta lu'lu'a warqii fakkaattu irraa argate jedhan. وكانت هذه المرأة تسب رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول ربي arrabsiti jedhan. Kadhataa dhaqee itti waywaataa dhaqee dhaabbadhu jedhee akeekkachiisaa dhaqee didde. ذات ليلة gaafa tokko lafaa ka'ee billaha lafaa fudhatee dukkana lafti innuu ijaan argulee dukkana isiin ciisu jirti. Kadhataa dhaqee isiin rasuula rabbii arrabsitii bar nabi Muhammadiin arrabsitii salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Cuphee qabatee dhufee barbaade lafarra. Barbaadee barbaadee isii harkaan qaqqabee cuuphee kana garaa isii irra kaahee fattaka'a alayhi irratti erkate. Erkatee hattaa qatalahaa waytumsan ajjeese. فلما أصبحوا wayta lafti bariitu تحدث الناس من هنا وهناك namni asii achi haasaye idi namtichi sun jaartii ofii ajjeese jecha. Rasuuli rabbii salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi mee namni eda ka haqa narraa qabu sun ka eda jaartii isaa ajjeese sun ol haa ka'u jedha rasuulli rabbii sallallahu alayhi wasallam. Ol ka'eetiin timaa rasuula rabbiitti dhufe. Ana yaa rasuulallah, ana yaa rasuulallah intalli sun jedheen. Gaariidha amalli isii. Akhlaaqni isii waan namatti tolu. Ilmaan ajaa'ibaa irraa argadhe lama. Walaakinnahaa taqa'u fiika yaa rasuulallah. Garuu si arrabsitee garaa na gubde yaa rasuulallah. Kadhadhe yaa rasuulallah. Akeekkachiisee itti waywaataa dhaqee isiin dinnaan. Halkan tokko lafaa ka'ee cuuphee fudheetii waraane yaa rasuulallah jedhe. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam dallananii, "Ishhaduu, ragaa bayaa, cufti keessan ragaa bayaa," jedha Rasuulli Rabbii, "fa inna damahaa hadar," dhiigni isii bilaasha, gumaan hin kafalamu jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Muslimtoota keessa namni tokko yoo Nabi Muhammadiin arrabse hin ajjeefama. وكذلك من الكافر والمنافق والذمي. ابن تيمية رحمه الله رحمة واسعة كتاب إساء الصارم المسلول على شاتم الرسول كجدو كيستي كان لفكاء، رحمه الله رحمة واسعة. Seenaawwan tokko lama jennee dubbachuudhaaf lafatti nuun fagaata. Isa xumuraa, namni Nabi Muhammadiin arrabsu maal akka mudatu, namni Nabi Muhammadiin ganu maal akka mudatu. Namticha tokkotu Rasuula Rabbitti amane jedhan. Rasuula Rabbiitiif wahii katabaa ture. Takkaa yeroo muraasa Islaamummaa keessa ture. فكفر وارتد عن دين الله، kafaree diin irraa gara galee. فرجع إلى قومه، gara gandaa galee, "Muhammadiin isin asii namni faarsu waan an katabuuf malee homaan beeku," Rasuula Rabbii arrabse. Hin turre, Rabbi dhukkuba itti darbee ajjeese. Ummanni isaa qabrii qotanii, janaaza isaa baatanii, biyyee jala kaahanii, biyyee itti naqanii, wayita isaan galan فلفظته الأرض، dacheen isa tufte, qabriin haqqiftee ofirraa darbite qabri. Kan ammoo Muhammadii fi sahabama isaatu inni diin irraa gara galee jennaan, erga nu asii deemne duubaan dhufanii qotanii badhetti darban jedhanii. فأعمقوا القبر، ammas qabrii gadi fageessanii qotan. Namticha qabrii keessa kahanii biraa galan. Yeroo isaan deebi'anii ilaalan لفظته الأرض، yaa Allah, dacheen tufte ammallee, namticha haqiftee jirti. Ammas Muhammadii fi sahabaan isaa nurraa dhaabataan jirani, jaratu qotee baasaa jira jedhanii. فأعمقوا الحفرة، boolla gadi fageessanii ka duraarra achi keessa kahanii biyyee itti tuulanii, yeroo jarri biraa socho'anii itti deebi'an لفظته الأرض. Yeroo sadaffaafis ardiin namticha tuftee jirti. Kan ammaa kun hojii ilma namaati miti jedhanii badhematti achi darbanii, sareen dhuftee, hallaattiin dhuftee foon isaa nyaattee fixxi jedhan. Kana mudata. Salphinni kun ka jalqaba duniyaa gubbatti eegalu malee isa xumuraa miti. Ka jahannamillee kophaa jira. يقول الله: إنا كفيناك المستهزئين. Warra sitti qoosu, warra maqaa keetiin taphatu, suuraa kee fokkisu, seenaa kee balleessu, nuti nama isa rukutuu, isa bulleessu, bakakkaa itti buusu, daaraa isa godhu nusi of qabne jedhee Rabbi Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. إن شانئك هو الأبتر. Warri si arrabse, warri si xiqqeesse, waan si arrabseef xiqqeesseen san isaantu itti kufa, boolla sii qotan san isaantu itti bu'ee itti capha jedha Rabbi Nabi Muhammadiin. إلا تنصروه، Nabi Muhammadiin tumsuu qabdan jedhee Rabbi bakka adda addaatti dhaame. Ani jiruu tana gubbatti gatii maalii qaba? Gaafa maqaan kee tuqame, yaa Rasuulallah. Jiruun tiyya hiika maalii qabdi? Gaafa maqaamni kee bu'e, yaa Habiiballah. نفسي فداء لك يا رسول الله. Lubbuun tiyya siif jecha. Qaamni kiyya, foon kee kiyya siif jecha. Inni kun duuba taa'ee harka dhahuuf, warri osoo nabiyyichi suuraan isaaf. Fokkifamee gamoo irratti fannifamee magaalaa keessatti namni itti kolfu. Kan cal'isellee wanti Rabbi dubbii tana fideef durallee gingilcha kee nu gingilchee gatii iimaana keenya gatii nuti jaalala rasuula Rabbii qabnu adda baasuufi. Qormaataaf Rabbi fide, imtihaanun wa ikhtibaarun lihaadhihi al-umma. Garuu shukran, warri waan san dalaydan galatoomaa jechuufillee jechi kun isiniin hin malu, garuu galatooma. Jaalala rasuula Rabbii kanu keessatti moofe nuuf haaromsitan. Gatii diiniin kun qabu nu keessa sadarkaa ho'a isaa ol kaaftan. Yaa Maakroon, wanni ati nu barsiifte ummanni kun hin rafe malee hin duune. Tokkoomanii harka wal qabannaan gaarri fedhe, rakkoon fedhe fuuldura nama akka dhaabbachuu hin dandeenyes dubbii dheengadda Faransarraan waa'ee Nabi Muhammadiin kaate keessaa baranne. Wanti kanarraa nuti hubannu, ejjennoon keenya akka kana boodaallee itti fufu. Tokkoffaan, laabudda an naqra'a siiratahu, siiraa rasuula Rabbii gadi fageenyaan haa barannu. Yaa culamaa'ana wa yaa du'aatana, yaa a'immaa, imaamamman masjidaa, yaa mashaayika keenya, yaa culamaa keenya, Rabbumaa jedhaa siiraa rasuula Rabbii barsiisa. Jaalala rasuula Rabbii qalbii ilmaanii keessa nuu kaa'a. Ardii hunda keessa namuu sunnaa isaaniitiin faayame akka bareedu. Kun dhaamsa. Warri madrasaa barsiiftan, warri qaraatii qaraasiftan, halqaa gargaraatti dhimmi rasuula Rabbii gatii guddaa akka argatu, seenaan isaanii, sunnaan isaanii akka ittiin faayamu. Ijoollee keenya, haadhaaf abbaan mana keessa jirtan, kitaabban bitaa, viidiyoowwan waa'ee dhimma rasuula Rabbii dubbatu kaasaatiin duba ijoollee teessan keessa kaaya. Sanyii jaalala rasuula Rabbii keessa facaasaa, qaama keessaan marga. Namni jaalalli rasuula Rabbii qaama keessaan marge eessattuun kufu, gatii eenyummaa isaa beeksisee gootummaadhaan addunyaa gubbatti jiraata. Diiniin rasuula Rabbii isa biratti hin tuffatamu. Maqaan Nabi Muhammad isa biratti hin tuqamu. Waardiyyaa diin kanaa ta'ee jiraata. Warroonni miidiyaa gargaraa sagantaawwan gurguddaa dhaabbataa tokko waa'ee dhimma rasuula Rabbii addunyaa kana barsiisu. Warri garbii har'a rasuula Rabbii arrabsa. Kun sunnaadhaa wayita kan, kun jaartii arrabsa wayita kan. Warra akka shii'aa dhufee rasuula Rabbii dhiisee sahaabaa isaanii arrabsa. Barattoota arrabsuun barsiisaan hanqina qaba jechuu akeeka. Wanni sahaabaan rasuula Rabbii hanqina qaban jedhanii warri kun iyyuuf Nabi Muhammaddu guddisa keessatti hanqina qaba jechuu akeeka. Dubbiin kun dubbii laafaa miti. Yoo rasuula Rabbiitii hin dallanne, yoo Nabi Muhammadiin iyyine, maaliif dubbanna? Yaa Rabbi, osoo nu lubbuun jirru, osoo ruuhiin qaama keenya keessa jirtu, addunyaa tana gubbatti hafuura baafataa deemna. Maqaan nabiyyii keetii, maqaan diinii keetii nu biratti hin tuffatamin. Gatii duraan isa jabeenna qabeenya duraan qabnu san, iimaanaaf beekumsa duraan addunyaa kana bulchaanii turre san, Ilaahi yaa Rabbi nu deebisi. Qalbii keenya ka laafe, ka moofe kana, yaa Rabbi nuuf haaromsi. Salsabiila jaalala rasuula keetii yaa Rabbi qalbii nu kaa'i. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا، اللهم صل وسلم عليه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mufaarayaamii jechi jibbansaas geenye kunoo hundaa dabarsa. Mootiin Faransaa nabii arrabsaa, isarraa dhaale jecha jibbansaa. Maal nu fidaa, maal nurraa hir'isaa, wahii barii aduu dhiisisaa. Biyyaallu adaabaan qabne naamusaa. Qophii azaabaa kaddiikisaa. Ilmoo aqiidhaa guddisaan isaa, biyya guddisee haadha abbaan isaa.